Harka kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan biratti isin qaqqabu kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa kan isinii darbu qophii gabaasa addaati. Qophii gabaasa addaa har'aa wajjin oolmaa mana murtii Dr. Hussein Kadir akkasumas aadde Bilisummaa Hussein irratti qophii xiyyeeffate qabannee dhiyaannee jirra. Haga xumura qophii keenyattiin waliin turaa isiniin jenna. An Tasfaayee Aminati akkasumas ogeessi kaameraa fi Inka Mahadi Junedi Ali waliin ta'uudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Haga xumura qophii keenyattis ammas deebi'ee turtiin keessan waliin haa ta'u jecha kallattumaan gara qophii keenyatti isin dabarsa. Gaan akkuma beekamu ajjeecha Hacaaluu Hundeessaa booda hayyoota Oromoo akkasumas qeerroo fi qarreewwan guutuu Oromiyaa keessaa hidhaman keessaa hayyuu Oromoo Dr. Hussein Kadir barsiisaa yuunivarsiitii 6 kiiloo kan ta'an ji'oota 4 olii fi yeroo garaagaraa bakka garaagaraatti hidhamaa akkasumas daramaa kan jiran barsiisaa Dr. Hussein Kadir yeroo guyyaa har'aa mana murtii kan laga xaafotti argamu irratti dhiyaatanii turani. Egaan barsiisan yuunivarsiitii 6 kiiloo kan ta'an Dr. Hussein Kadir guyyaa yeroo jalqabaatiif sabbatatti hidhamanii sabbata guyyoota muraasa kan naannoo 7 erga hidhamanii booda gara Baalee Agaarfatti dabarfamuudhaan achis naannoo ji'a 3tti hidhamanii yeroo dhiyoo kana keessa immoo gara buuteen isaanii dhabamee maatiin hedduu rakkachaa kan turan guyyaa muraasa dura immoo gara Finfinneetti fidanii sana booda guyyaa har'aa kana laga xaafotti mana murtii laga xaafotti dhiyaatanii turanii. Egaa oolmaa mana murtii Dr. Hussein Kaatoo isaanii obbo Kadir Bulloo wajjin turtii gabaabaa taasifnee turre. Gaan daawwattoota kabajamtoota daawwattoota keenya oolmaa mana murtii Dr. Hussein Kadir guyyaa har'aa abukaatoo Kadir Bulloo dubbifnee jirra. Akka itti aanatti dhiyaata walumaan haa caqabnu hordofa. Hayyee abukaatoo daawwattoota siyaasaa obbo Kadir Bulloo yeroo keessaniif galatooma. Saadaamaan ta'u. Hayyee mee oolman mana murtii Dr. Hussein Kadir maal fakkaata? Mee jalqabumarraa nutti himaa Dr. Hussein kanaan dura eessa akka geeffamanii beekamu jedhamee yeroo dheeraadhaaf iyyaafachaa turre. Akkamiin gara laga xaafoo dhufanii sana dura maaltu ta'ee amma immoo maal keessa jiru bal'inaan nutti himame? Yaa ulfaadha egaa waa'ee isaanii ilaalchiseeti akkuma miidiyaa irratti deemaa ture armaan dura yeroo obbo Jawaar fi obbo Baqqaleen Fanamni hedduu hidhaman sanii isaan illee qabanii hidhamanii turanii. Haa ta'u malee asii magaalaa Finfinneetii qabaniiti magaalaa Burraayyuu guyyaa 14f tursiisanii jira mana adabaa. Akka carraa ta'eeti akkuma nama kaawwanii dhageenyeeti dhaqneeti gaafadhee ture yeroo sanitti isaanii fi obbo Haaji Baatii turan bakka tokkotti. Booda irratti maal ta'ee asii fuudhanii isaan gara Baalee deemanii gara Gobbaa fi Agaarfaa deemanii asitti ammoo akkuma jiru akkuma hubattan hojiin nama hedduutu jedhameera. Nama rakkoo hedduu qabu kan dhibaa dubbanne taate akka nama Oromootitti sitti himee hin danda'u isinitti himee hin danda'u. Rakkoo keessa galeetu jira, ka hidhamee taa'utu jira, ka rakkoo kanatu jira kan namni kanneen mara bakka dhaqqabuu hin dandeenyu. Kanaafuu isaan deemaniiti gara Baalee deemanii innaa kana yeroo baay'ee dhugaa dubbachuuf personaalii attachment ho'ituu hin qabuun ture. Haa ta'u malee ijoolleen hiriyoonni keenya obbo Abdul Jabbaar fa'aa fi ijoollee achi gari baadiyyaa keessa jiranii isaan waliin haala kan akka mijeessan akkuma namni hedduu biyya alaatti bilbilaatti yookaan meseejinatti ergaa gaafatuun Abdul Jabbaariin dandeettuu fi dhaqii godhii dadhabdu ijoollee asii jirtuutiin haala kanaan hordofi jedhaani ture. Maannaa deebisaa ture Abdul Jabbaar illee tokkoffaa mana murtiitti dhiyaatanii ijoolleen hedduu hordofaa akka turan natti himaa ture. Achiin booda maaltu ta'ee dhumarratti isin gabaabsuuf gaafa manni murtii yeroo baay'ee qorannaa yeroo beellamaa gaafataa turanii. Yeroo beellama kanarratti gaa wanti akka ogeessa miidiyaatitti ati beekuu qabdu yeroo baay'ee yeroo beellama kana hayyamuuf dhiisuu irratti maarra hundaa tokkoffaa keessa jabeenya abbaa seeraa irratti hundaa lammaffaa beekumsa abbaa seeraa irratti hundaa sadaffaa immoo maal jedhan right sensitivity ta'uu qabaata keessattuu namni galmee abbaa yakkaarra taa'u dhugamaanuu tokkoffaa kaayyoon mirga namaa maal akka ta'e nama galuu fi ta'uu qabu qabaata. Namni gariin
amma yeroo abbaa seeraa turrellee kan argaa turre namni gariin ajajuu isaa arga malee wanti ajajisu maal akka fidu namni baay'een namni hedduu nu hubatu. Haa ta'u malee ajajni abbaan seeraa dhaddacha irratti taa'eetti waa'ee nama tokkoo kennu as teettee bakka isaa teettee ilaaluu qabda. Udaanii dhamee maal ta'a anarratti wanta isaa kenname maal ta'uu kan ilaaluu qabaata. Haa ta'u malee tokkoffaa ogummaarraa beekumsarraa dhabuu danda'a. Lammaffaa akka itti guddatan waa hedduutu jira waan kanarratti. Abbootiin seeraa yeroo baay'ee yeroo beellamaa kana irratti rakkootu jira. Haa ta'u malee yeroo baay'ee kenname dhumarra garuu abbootiin seeraa dhugamaanuu hin galatoomuu isaan kan galatoomfannu. Jarri kuni erga galmeen qoratameen booda nama kanarratti yakki argamnetti mirga wabii haa eeggamuuf jedhameetti yeroo baay'ee ajajni kennamee ture. Haa ta'u malee sababa hin beekneen ajajni kun hin raawwatamne marratti maaltu ta'e qoratameetti erga dhufeen booda maaltu marratti dhume gaafa 13/2/2013 maaltu dalagame eenyu poolisii federaalaa, poolisii Oromiyaa, abbaa alangaa Oromiyaa, abbaa alangaa federaalaa ta'anii erga qorataniin booda isaa fi namni asii qabamanii haala kananii mata ilaalchisee qorannaa godhameeni tokkoffaa iyyanni dhiyaatee ture isarratti akka yakkaatti dhiyaatee ture Dr. Hussein irratti Jawaarii walqunnamtii qabdaa mootummaa irratti fincila kaasifta kanaaf kan fakkaatu ture garuu yoo gattaa'ee qoratamu qaamni mootummaa kun namni kun yakka wayitu keessa kan jirre xalaa barreessamee dhimmi ilaaluuf nama qaamni ilaaluuf iyyanni kennu xalaan barreeffamee ture dhaddacharra dhiyeessinee ture. Haa ta'u malee maaltu ta'e kanaan erga ta'een booda isa kana atiin gaaf 13tti gadhiifame ajajni kun kenname xalaan barreeffame gaafa 30 irratti poolisiin Oromiyaa namni kuni maal jedhame akka sababaatti kaka'imeeti yeroo beellamaatti gaafatame namni kuni anini durataa yookaan miseensa barsiisota Oromiyaati yookaan barsiisota jedha ta'uudhaan mootummaa irratti fincila adda addaa kaasuudhaan uummata kakaasuudhaan kan jedhuun akka yakkaatti himatamee dhiyaate. Haa ta'u malee isaan adda akka carraasa argee anni natti erganiichi as laga xaafootti dhiyaatanii yoo dhiyaatan namni hedduu natti himeechi jennaani asii kaaneetiin deemnee yoo dhaqu gaafadhu lakkaanii akka namaatitti miseensa barsiisotaallee ta'e hin beeku. Ani ka ta'e miseensa hayyoota Oromiyaa Oromoo kan mootummaan dhaabe miseensa ta'e. Haa ta'u malee kana kan hin beekne jedhanii dhiyeessanii achiin booda kanuma dhiyaate kun anan ilaaluu kan jiru ta'e. Haa ta'u malee ammoo akka seeraatti mana murtiitiif kan dhiyeessine tokkoffaa amma akka seeraatitti yoo taane fakkeenyaaf namni tokko biyya keessatti yoo hojjetu taate mirgisaa yoo sarbame taate gurmaaheeti wanti kun mirgi kun haa kabajamu. Fakkeenyaaf waa'ee mindaa ta'uu hin danda'a, waa'ee haala hojiinsaa ta'uu hin danda'a, haala jireenyaa ta'uu hin danda'a, haala mana jireenyaa ta'uu hin danda'a. Akka barsiisaas taate akka namaatitti mootummaa gaafachuun mirga isaati, mirga seerri kaa'ee karaa seeraatiin jechaadha. Manni mootummaan ammoo hamma humni biyyattii danda'uun ammoo gaafii kana maaf na gaafatan jedheeti akka yakkaatitti waan seerri keenya nama qorannaaf dhiyeessuu hin taane hin dandamu ta'e qorateeti waan danda'u deebii kennu waan dandeenyeef ammoo yeroo xumurge jedheeti deebisuu qaba. Kanaafuu akkaataa kanaan gaafiin even isaan akka ba'umsaatti ka'ee namni kana qoratame fudhataman qabu. Iddoo yakka qabaate taate poolisiin amma akka adda daddacharratti hubachuu dandeenyetti wanti jedhame maali? Namni kuni gaafii akkanaa kaasne ammoo kakaafne poolisiin achi ture. Ka Oromoo achi ture, ka federaalaa achi ture, abbaan alangaa achi ture, abbaan Oromiyaa achi ture. Namni kun iddoo yakka qabaate taate ka bara 2012 fidaniiti akka namni kun akka hojjeteeti dhiyeessuuni kaayyoon isaa kaayyoo yakkaa hin fakkaatu, siyaasaa fakkaata. Kun ammoo kaayyoo qorannaa yakkaatii miti. Kana kun biyyattiillee fayyadu nama Oromoo tokko beekaa tokko akkaataa kanaan hadoochuun maatii isaa sababa kanaan rakkoo keessa galchuun biyyattiillee hin balleessa. Kanaaf manni murtii kana fudhachuun qabu jedhe falmii dhiyeessine dhumarratti manni murtii maal jedhe kuni dhugaamutaan yoo qorattan yeroo kanatti guyyaa 14 jettee wanti dhiyeessan seerummaa hin qabu.
ka hojjettaniif ilma namaa mana hidhaa keessaniiti dhugaata akka hojjan dhiyaachuuf seeraan alaa. Kanaafuu amma akka laalletti guyyaa haa gaafattanii malee armaan dura yeroo isinii kennan irratti wanti hojjettan wanti gootan hin jiru. Fakkeenyaaf waa inni godhee daataa isaa waan iddoo yookaan silkii isaa ilaalchiseeti security yookaan insaa jedhama kana biyya sana keessatti ergine jettan yoo ergitan nuka mee deebiin deebitan maali? Kanaafuu kanneen qorattanii isa uduwan nan jedhu dhiyeessuu qabdan kan jedhu dhiyeessanii dhumarratti mana murtii maal jedhe guyyaa 7 qofa kenneefi gaaf 16tti beellama sa'aatiin boodatti qabe. Asirratti wanti akka mirgaatti kaafnee turre tokkoffaa namni kun adda ofii jiraata. Adda ofii taa'uun this is solitary confinement jette faranjoon. Solitary confinement is more is equivalent to torture afaan seeraatti yoo dubban. Nama tokko akka namaa waliin agarre akka maatii waliin agarre akka ogeessa waliin agarre kaayuun kuni adabbii seeraan oorkame. Kanammoo biyyattiin fundamental rights wanna eenyu waa'ee mirga namaa ilaalchisee biyyattiin waliigaltee seentetu jira kanama adda. Kanaafuu kana godhu seeraan alaa kun ta'uu qaba hafuu qaba jennee dhiyeessine. Lammaffaa ogeessan akka wal argu. Sadaffaa immoo like waan akka barreeffamaaf akka nama barateetitti namni barate kun kan hin baranne midhaan qofa nyaatee rafuu hin danda'a. Ka barate ammoo gaafa hin dubbifne yoo karafu taate nama baratee natti fakkaata. Kanaafuu nama kanaaf hin barbaachisa jennee kanaafuu manni murtii wanti ajaje matsaafni iddoo qabdanii jiraattan akka kennamuuf jedhame akka carraa ta'ee matsaafallee qabnee deemnee turre stooki miidiyaa keessaa qabee hin kennineefi uffata isaas akka inni maatiin dhiyeessee hin kennineefi kanaafuu poolisiin illee dhugaa dubbanne taate akka dhugaa namaa darsuun hin barbaachisu poolisiin kan jedhame achi bakka kennetti mana addatti kenne. Manni kuni sababni adda addaa qabna maaliifi waa'ee koronnaan kun illee hin jira. Manni kun waa martuu kan qabu inni bakki jiru hin beektan kan jedhame kanaafi kan yeroo ammaatti kan jiru poolisii Oromiyaa wanna eenyu 6 kiiloo jira. Yeroo barbaadanitti addanii gaafachuu hin dandeessanii deebiin nu kennanii jiranii. Kanaaf illee galatoomaa jennee galata kenneefi akkaataa kanaan oolleeti beellama dhumurratti like akka waan yeroo dhumaatiif akka haala jedhu barbaachisuun yeroo dhumaatiif jedhee manni murtii gaafa 16 sa'a 8 walakkatti beellama qabeetti ka biraa deebine kanarra oole isaanii ilaalchiseeti. Hedduu galatoomaa guyyaa 7 booda egaa yeroo adda addaatti manni murtii haga Oromiyaatti mirga wabii kennaniifi turan yeroo agaarfaa turanis haga Oromiyaatti manni murtii Oromiyaa mirga wabii kenneefii ture hin baafne ammas egaa guyyaa 7 booda waan jiru walumaan kan hordofnu ta'a Bookadar.